godin horro gudur wallaga hana sulu la fincati ka mule farri nagenyan rakona genya hani chafi warsha sukar fincha mudaten warsha sukar fincha jato ko hoji dile da betur yero makan tum sawa safi ka mule nagenya taisani hoji dile tide budanderam hojjetoonni warshichaa fi jiraattonni aanichaa hubinni dubbises buurri jiruuf jireenya isaanii warshichaa waan ta'eef hojii eegaluu isaa kan isaan gammachiise ta'uu dubbatu. Abbaa hiyyeessaati. Warshaan kun abbaa hojjetaa kamiiti. Kan isa barate, kan isa hin baranneeti. Yoo hojjete faayidaa irraa argata. Irratti ijoollee keenya guddifanna. Ofii keenyas kan nuti ilaallee jiraachaa jirru warshaa kana. Warshaa kun hin jiru ta'ee nuti as kana jiraachuu hin dandeenye. Eegaluu isaati nuti baay'ee gammanneerra. Ijoolleen mutti guddifachaa jira. Hojii gaggeessaan warshaa sukkaara fincaa obbo Mangistuu Hayilamaariyaam sulula fincaatti uummata 1800 oliif bu'uurri jireenya warshaa kana ta'uu ibsuudhaan rakkoo nageenyaanicha mudateen hojii idilee warshichaa irratti gufuu ta'eera jedhan. Warshaan kun yoo ilaalle kallattiitiin nama 1500 isaa oliif carraa hojii banee jira. Al kallattiitiin yoo ilaalle immoo namni 1800 isaa ollee warshaa kanarraa fayyadamaa jiraachaa dha. Akkuma biyyaatti immoo ilaallu warshaa sukkaara fincaa oomishni isaa hamma ammaatti illee tokkoffaadha. Hojjetaan as keessa jiru hojjetaa dandeettii guddaa qabuufi kaka'umsa guddaa qabu warshaa isa jaallatudha. Yeroo ammaa kanas tumsa qaamoleen nageenyaa fi hawaasa taasisaniin warshicha hojii idilee isaatti deebi'u himuun namoota nageenya uummataa jeeqan of keessaa baasuuf uummanni tumsa walirraa hin cinne taasisuu qabaas jedhan. Erga kaanee amma ji'a tokko ta'a. Ji'a tokko kana keessatti waan baay'ee jijjiirama finneerra. Gara sukkaaraa yoo ilaalle gara kuntaala 1100 oloomishneerra. Itaanoolee yoo ilaalle gara miiliyoona liitirii tokko ol oomishnee jiraachaadha. Warshaan kun warshaa hawaasa kanaati. Warshaa uummata kanaati. Nageenya isaas kan eeggatu hawaasa kanadha jedhanii dhamanne karaa koo jechaadha. Anarraa kaasee namoota as jiran irraa kaasee hawaasni kun namoota nageenya isaa jeeqan. Uummanni kun hojjetee bu'aa qabeessa akka hin taane namoota godhan of keessaa baasuu qaba kan jedhu ergaa qabnachaa dha. Bulchaa naannoo sulula fincaa obbo Darajjee Warquu bu'uura diinagdee biyyaa kan ta'e warshaa sukkaara fincaa irratti humni badii shanii miidhaa guddaa qaqqabsiisee jira jedhan. Farreen nageenyaa kun keessattuu shaniin qabeenya warshaa kana baay'ee barbadeessee turte jechuudha. Bara 2014 keessatti qofa warri warshaa kan isaan liistii kun adda baasanii qarshii itti tilmaamamu qarshii biiliyoona 2.1 kan barbadaa jechuudha kan hojii ala ta'e. Uummanni sulula fincaa rakkoodhuma keessa taa'uun falmachaa akkuma ture ammas nageenya isaa mirkaneeffachuuf tumsa walirraa hin cinne gochuu qabaas dhaamaniiru. Ani hawaasa aanaa kana kan galateeffachuu qabu utuma rakkoon irra ga'u rakkoon nageenyaatuma jiru warshaan kun akka dhaabbanneef aarsaan inni godhu salphaa miti jechuudha.